Waggoota darbanitti karaa TV mo'aa luba Dr. Gammachiisin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata dureen kadhannaa keenyaas Macaafa weedduu weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harki isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV mo'aa jireenya mo'ichaaf. Garaa saba Yerusaalem kan rukutu dubbadhaati. Cubbuusaa hundumaaf harka Waaqayyoo keessaa adabadachaa lama akka fudhate. Barri inni gabrummaatti rakkachaa ture akka raawwate. Yakkisaas akka dhiifameef itti himaa jedha. Jajjabeessaa, jajjabeessaa, saba koo jajjabeessaa. Jajjabeessaa, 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 saba koo jajjabeessaa. Kakuu bara durii nanaareessaa, cubbuu saba kootii isaan dandeessaa. Isa fagoo jirus nan deebisaa, kan lolaan diigamees na daraarsa. Jajjabeessaa, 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 saba koo jajjabeessaa. Kakuu bara durii nanaareessaa, cubbuu saba kootii isaan dandeessaa. Isa fagoo jirus nan deebisaa, kan lolaan diigamees na daraarsa. Surra fudhatames gonfachiisee abjuu booji'ameessas deebisee salphina saba koorraa daguugee harkoota garbummaa sirra hiikee. Aangoo moo'ichaatiin nan mul'adha harka gargaarsa koo nan diriirsa tuuta gurmudinaa nan bittimsa gumaa gidiraasaa nan baasa. Bara dukkanaa nan dabarsa aduu miidhagitee solmaasa abdii saba kootii nan aanessa nan dabaasa bakkoof nan jabeessa. Bara dukkanaa nan dabarsa aduu miidhagitee solmaasa abdii saba kootii nan aanessa nan dabaasa bakkoof nan jabeessa. Dachaan hundinuu olaa kaafamu, tulluunis gaarris hundinuu haa kuffifamu. Inni bu'aa ba'iin diriiraa haa ta'u, inni wal caccaalaanis wal haa qixxaatu. Yommus ulfinni Waaqayyoo hin mul'ata. Waaqayyo ofii isaatii kana waan dubbateef namni hundinuu kana arguuf jira. Jajjabeessaa, jajjabeessaa. Jajjabeessaa, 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 saba koo jajjabeessaa. Kakuu bara durii nanaareessa cubbuu saba kootii isaan dandeessa. Isa fagoo jirus nan deebisa kan lolaan diigamees na daraarsa. Hallelujah, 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 hallelujah. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Maqaan Waaqa keenyaa, maqaan Gooftaa keenyaa bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Inni saba isaa jajjabeessuu jaallate, inni saba isaa cimsuu jaallate. Inni saba isaa baasee galchuu jaallate. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u. Guyyaa har'aattis guyyaa torbaffaa soomaaf sagada keenyaa itti fufnaa xumuruudhaaf birraan bara'uudhaaf bacaqii gannaa kana keessa darbuudhaaf guyyaa 33 duwwaatu nu hafe. Kana booddee waggaa haaraatti gallaa, seenaa haaraatti gallaa, waan haaraa jalqabnaa, Waaqayyo waan haaraa gochuu jalqabaa. Har'a guyyaa torbaffaa kana keessatti soomaaf sagada keenyaa guyyaa har'aa dubbii Waaqayyoo keessaa macaafa Isaayyaas raajichaa 43 walii wajjiniin ilaalla. Hafuura kadhannaatiin akkasin jirtan nan amana.
waaqayyoon kadhataa, waaqayyoon eeggataa, waaqayyoon ilaalaa akkas hin jirtan nan amana. Guyyaarraa mata dureen irratti dubbadhu macaafa Isaayyaas 43 boqonnaa 4 irra kan jirudha. Ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa waan taateef waanan si jaalladhuufis qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna. Ani si wajjiniin waanan jiruuf hin sodaatin. Sanyii kee gara ba'a biiftuutti nan fida. Gara lixa biiftuutis walitti siif nan qaba jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ati na duratti gati jabeessaa fi ulfina qabeessa waan taateef waanan si jaalladhuuf qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna. Ani waanan si jaalladhuuf ati na fuulduratti gati jabeessaa waan taateef. Ati meeshaa gati jabeessa. Ati ana biratti vaaliyuun kee guddaadha jedha Waaqayyo. Ati na duratti gatamaa tuffatamaa miti. Ati na duratti gati jabeessadha. Value. Namoonni yeroo hojii hojjetan, yeroo dafqan, yeroo dhama'an, dhama'ii isaaniitiif value argachuudhaaf dhama'u. Hin tilmaamu. Humni koo gatiinsaa hamma kana, beekumti koo gatiinsaa hamma kana, qabeenyi koo gatiinsaa hamma kana jedhanii ilaalu. Waaqayyo garuu akkas jedha. Ati ana fuulduratti gati jabeessadha jedha. Anaaf isiniin fuuldura Waaqayyotti gati jabeessa ta'uu keenya maaliin beekna kan jedhu tuqaa gurguddaa 3 kaaseen kana booddee gara kadhannaa keenyaatti adeemna. Guyyaarraa ilaalcha keenya Waaqayyo akka jijjiiru, akka nu jajjabeessu, akka nu haaressu, hafuura keenya akka haaressu, yeroo ce'umsaa kana keessatti, yeroo qilleensaaf bubbee kana keessatti, yeroo yaaddoof maraammartoo kana keessatti Waaqayyo akka nu geggeessuuf fuuldura Waaqayyootti yeroo nuyi itti kadhannudha. Dubbii kana Isaayyaas kan inni dubbatu saba of tuffate, saba of gate, saba of irraanfate, Waaqa durattis nama durattis saba of ciiga'ee, of dhiibee, of gatedha. Sabni kun. Sabni iddoo kanatti namni Waaqayyoo itti dubbataa jiru. Sabni kun saba of gatee jirudha. Gaddee kan jirudha. Aarees kan jirudha. Saba kanaan Israa'eliin Isaayyaas jajjabeessuudhaaf rakkata. Waaqayyo dhufeera. Yeroo Waaqayyo dhufeera. Jajjabaadhaa. Ka'aa waan haaraatu jira. Waaqayyo waan haaraa gochuuf jedha. Waaqayyo seenaa haaraa fiduuf jedha. Waaqayyo eebba haaraa fiduuf jedha. Boqonnaa haaraa fiduuf jedha. Jireenya keessan keessatti isin yaa saba Israa'el jajjabaadhaa jedheetu Waaqayyo fuuldura saba kanaatti yeroo dubbatu, sabichi garuu jajjabaachuu hin dandeenye. Sabichi of tuffata. Baabiloon biratti of tuffata. Gibxi duratti of tuffata. Ormoota duratti, firoota duratti, olloota duratti, warra fagoo duratti of tuffata. Kan of tuffate jajjabeessuu danda'a yoo hafuurri qulqulluun dhufe malee. Iddoo saba of tuffatee jiru kana biratti ergaan Waaqayyoo kan inni dhufee karaa nama Waaqayyoo Isaayyaas itti dubbatu akkasittiin jedha Isaayyaas. Ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa waan taateef waanan si jaalladhuufis qooda lubbuu keetiif saba warra kaan dabarsee nan kennaa jedha. Ati gati jabeessadha. Sabi kun maaliif of tuffate? Yoo jettan Baabiloon dinagdeedhaan economic suppression, economic exploitationidhaan hamma isaanii kan ga'u hin jiru. Biyya namaa fudhachuu duwwaa miti. Irraa nama ari'aniitu fudhatu. Economically nama daarsuu beeku. Isa duwwaa immoo miti. Aadaa namaa caccabsanii afaan namaa wal dhaalchisuu beeku. Maqaa namaa jijjiiru. Daani'eel faa, Sidraaq faa, Misaaq faa, Abdinaagoo faa warra biyya ormaatti galee maqaa isaanii jijjiiran, maqaa namaa jijjiiru, aadaa namaa jijjiiru, afaan namaa jijjiiru, falaasama namaa
jijjiiru. Kana duwwaa immoo miti. Religious freedomis namaan kennan. Baabiloon waaqota biyya lafaarraa waaqni amma koo ga'u hin jiru jedhanii mootonni isaanii nuyi waaqa jedhanii mana qulqullummaa Yerusaalem illee diiganiiru. Daaraa godhanii lafatti kosiin gatamu godhaniiru. Hundumaarra caalaa immoo psychologically akkaataa itti boquu namaa gadi cabsan beeku. Biyyoonnii fi saboonni Baabilooniin gita bittummaadhaan qabaman yeroo hundumaa of tuffachuudhaan daangaaf dorgomaan qaban. Baay'ee akka isaan of tuffatan godhu. Gadi caccabsanii psychology isaanii, siyaasa isaanii, dinagdee isaanii, aadaa isaanii, amantii isaanii, afaan isaanii, namummaa isaanii, lammummaa isaanii, qaama isaanii, foon isaanii, bifa isaanii gaddaa kan caccabsanii ati namaa gadi. Isa kana akka namichi amanu godhu. Saba kana jijjiiruu barbaada gaa Isaayyaas. Saba ani gatiin qabu, ani namaa gadi, aadaan koo namaa gadi, afaanni koo namaa gadi, biyyi koo namaa gadi, sabummaan koo namaa gadi, lammummaan koo namaa gadi, qabeenyi koo namaa gadi, dhaloonni koo namaa gadi, bifti koo namaa gadi jedhee saba ofitti fudhate kana ati namaa gadi miti. Gatiin kee gati jabeessa. Ati ulfina qabeessa. Fuuldura Waaqayyoottis immoo jaallatamaadha ittiin jedha. Kanaaf waan seexanni sitti hime, waan diinni sitti hime, waan alagaan sitti hime hin amanin boquu kee ol qabi. Ani nama. Martin Luther King as biyya United Statesitti yeroo wareegame as Alabaamaa keessatti gaafa sana kan hiriira ba'e warra kosii yookiin immoo kosii axaa'an biyya Ameerikaa keessaa the garbage man warra jedhaman warra garbage'iif kosii funaananii gatan gurroolee bifti isaanii gugurraacha'e ilmaan namootaa biyya kana keessatti gabrummaadhaan tuffataman isaantu waraqaa caaffatanii ba'an. Waraqaa isaan baatan maal jedhaa? I am a man jedha. Ani nama. Ani nama jedhaniitu ba'an. Maaliif aangawoota bara sana turanitu ati nama mitii ittiin jedhu turan. Isaayyaas saba akkasii jajjabeessuudhaaf ka'e. Ati nama gati jabeessa. Ati nama ulfina qabeessa. Ati nama jaallatamaadha. Gatiin kee iyyuu daangaan qabu, gatiin kee guddaadha siin jedha. Maqaa gooftaa Iyeesus Kiristoosiin addunyaa kana irratti namoonni baay'een iddoo isaanii malli jiraatu, sadarkaa isaanii malli irra keessa jiru, haala isaanii malli keessa bubbulu. Sababiin isaas maaliif jettanii yoo na gaafattan, maaliif jettanii yoo na gaafattan, jireenyi isaanii maal amaneera? Oduuf, olola, dubbiif, ergaa, dhaamsa seexanaa isa soba ta'e sana amaneera. Soba. Ati gatiin kee gati jabeessa. Ati nama, ati saba, ati biyya. Ati afaan qabda, ati aadaa qabda, ati nama qabda. Namni Waaqayyoo Onismos Nasiib macaafa qulqulluu afaan Oromoo bara 1899tti maxxansee yeroo fide saba Oromoo biraan ga'e akkas jedha. Onismos Nasiib nama biyya Oromoo. Nama biyya Oromoodha jedheetu asirratti maxxanseetu fidee nuuf kenne. Onismos Nasiib nama biyya Oromoo. Dubbii Waaqayyoo maxxansiise. Ergaa guddaa qaba sun. Afaan keetiin, aadaa keetiin, loqoda keetiin, seenaa keetiin dubbii Waaqayyoo, ilmi Waaqayyoo, Iyeesus Kiristoos hafuura qulqulluudhaan giggir jedhee dhufeetutti galee du'aa nu kaase. Awwaalaa nu baase. Dukkana keessaa nu baase. Harka seexanaatii nu baase. Harka biyya lafaatii nu baase. Harka du'aatii nu baase. Harka gabrummaatii nu baase. Harka hiyyumaatii nu baase. Harka sodaatii nu baase. Maalitti nu baase? Jireenyatti nu baase. Ifatti nu baase. Eebbatti nu baase. Guddinatti nu baase. Badhaadhummaatti nu baase. Bilisummaatti nu baase. Araaratti nu baase. Kana booddee dubbiin Waaqayyoo akkas jedha.
ati erga wangeela kana amante, ati erga dhugaa kana amante, ati eenyummaa kana erga amante jedha dubbii Waaqayyo. Egaa jedha, egaa isa kana dhaga'i. Dubbii Waaqayyo inni si keessa jiru jiraataadha. Jiraataa ta'uusaa duwwaa moon ilaalin jedha. Dubbiin sun si keessatti dhugaadha, humna qabeessa, ati gati jabeessa jedha. Erkaal dalabaasiya. Tuffatamaatu har'aa addunyaa irratti piroofeesara ta'ee yaa'e. Xiyyaara oofutti ka'e. Yuunivarsiitii keessaa barsiisutti ka'e. Mirgan qaba, biyyan qaba, saban qaba, afaanan qaba, aadaan qaba, ani nama jedhee falmachuutti ka'e. Kan kana fidee boollaa baasee sabicha ija bane, jireenyatti kenne, onneetti kenne, namummaatti kenne, gaaffiitti kenne, dhugaatti kenne, wangeela Yesuus Kiristoos. Hamma wangeela qabannetti gatiin keenya gati jabeessa. Hamma wangeelaa wajjin jiraannetti gatiin keenya gati jabeessa. Hamma Yesuus Kiristoosii wajjiniin adeemnetti gatiin keenya gati jabeessa. Hamma afuura qulqulluu wajjiniin tokko taanetti gatiin keenya gati jabeessa. Isaa wajjiniin gaafa gargar baane garuu gatiin keenyas achumaa wajjin kufa. The value of our life depends on the relationship we have with Jesus Christ. The value of our life depends on the relationship we have with Jesus Christ. Maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Tuqaa tokko tokko dubbadhee tanan xumura. Achuma Isaayyaas 43 irratti, Isaayyaas 43 irratti sabicha attamittiin gati jabeessa godhe jettanii yoo na gaafattan akkas jedha lakkoofsa 43 boqonnaa tokko irratti, boqonnaa 43 lakkoofsa tokko irratti. Amma garuu yaa Yaaqoob, yaa Israa'el, Waaqayyo inni si uume gati jabeessa kan nuyi taane sababa tokkoffaan nuyi uumaa Waaqayyooti. Waaqayyo ulfina kiristaanotaa duwwaa yaada miti. Ilmaan namootaa hundumaatiif ulfina isaaniitiif hin yaada. Qomoo hundumaatiif, saba hundumaatiif, afaan hundumaatiif, dhalataa hundumaatiif Waaqayyo hin yaada. Waaqayyo kan inni nuuf yaadu sababii nuyi qomoo kana taane, afaan kana taane, saba kana taane, ollaa kana taane, biyya kana taane, lammii kana taaneef miti. Waaqayyo waa'ee keenya kan inni yaadu sababii nuyi uumaa isaa taaneef. Waaqayyo inni si uume by the virtue of your creation. Inni si tolches jedha. Si tolches jedha. Si tolche tolaa inni si godhe, inni si qajeelche, inni si arame, inni si miidhegse, inni si muude, inni si jijjiire jechuu isaati. Sadaffaa irratti ani si fureera jedha. Waaqayyo isa si fure. Furii keenya Waaqayyo. Hidhaa seexanaa, hidhaa biyya lafaa, hidhaa dukkanaa, hidhaa dhukkubaa keessaa furamneerra, baaneerra, bilisoomneerra, hiikamneerra, cabsinee baaneerra. Nu hiikeera Gooftaan hafuura qulqulluudhaan. Ati kan kooti jedhee maqaa keetiin si waameera jedha. Si uume, si tolche, si fure, kan kooti siin jedhee maqaa keetiin si waame. Kanaaf ati maalidha? Gati jabeessa. Ani gati jabeessa jedhi. Sadarkaan ati irra jiraachuun irra jiraattu gati jabeessa. Hojii hojjechuu qabdu gati jabeessa. Tajaajilli kee gati jabeessa. Imalli kee gati jabeessa. Bara dhufutti waan ati keessa lixxu gati jabeessaaf ulfina qabeessa. Gati jabeessaaf ulfina qabeessa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Gatii ati ofiif ramadde, sadarkaa ati ofiif ramadde, iddoo ati ofiif ramadde, bakka ati ofiif ramadde miti kan kee. Kan Waaqayyo sii ramade kan biraadha. Kan Waaqayyo sii qopheesse kan biraadha. Kan Waaqayyo siif kenne kan biraadha. Kan Waaqayyo siif yaade kan biraadha. Kan Waaqayyo siif karoorse kan biraadha. Inni gati jabeessadha. Waan gati jabeessaa Waaqayyo karoorsee qopheessee xumureera nuuf. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Haalleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Hallelujah. Maal attam namatti tola dubbii Waaqayyo.
Maalattam namatti tola afurri qulqulluun. Maalattam namatti tola jireenyi haaraa. Maalattam namatti tola eebbi waaqayyoo. Maalattam namatti tola dhugaan waaqayyoo. Maalattam namatti tola jireenyi waaqayyoo. Maalattam namatti tola afurri qulqulluun. Ati kan kooti. Kanaaf jedha gati jabeessa waan taatee fi haala kam keessallee yoo lixxe hin darbita siin jedha. Ishee kana dubbadheen darba. Haala kam keessallee yoo jiraatte yommuu ati bishaan keessa adeemtu ani si wajjiniin nan jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus bishaanni si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu darbitu sin gubu. Arrabni ibiddaas sin qabatu. Hin darbita siin jedha. Haalota kam keessayyuu hin darbita. Bara kam keessayyuu hin darbita. Rakkina kam keessayyuu hin darbita. Yoo keessa jiraatteef, yoo walakkaasaa jiraatteef, abidda walakkaan jira baduu kooti yoo jetteef hin darbita. Gidiraa keessa hin darbita. Dhibee keessa hin darbita. Qorumsa keessa hin darbita. Yaaddoo keessa hin darbita. Sodaa keessa hin darbita. Yandoo keessa hin darbita. Dhibee keessa hin darbita. Dhukkuba keessa hin darbita. Si dabarsa Waaqayyo. Si ceesisa Waaqayyo. Si dabarsa Waaqayyo. Si ceesisa Waaqayyo. Si dabarsa Waaqayyo. Si ceesisa Waaqayyo. Keessa darbita. Ulfinaan keessa darbita. Eebbaan keessa darbita. Jireenyaan keessa darbita. Dhugaadhaan keessa darbita. Aangoodhaan keessa darbita. Moo'ichaan keessa darbita siin jedha Waaqayyo. Bishaanni si fudhatee hin badu. Sin nyaatu. Abiddichi sin gubu. Bara kana keessaa jeequmsa guddaa, gidiraa guddaa, iyya guddaa, raafamuu guddaa, yaaddoo guddaa, sodaa guddaa, shakkii guddaa gidduu jirra. Waaqayyo garuu hin darbitaa, hin darbitaa, hin darbita siin jedha. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Hin darbitaa, hin darbitaa, hin darbita siin jedha Waaqayyo. Hin ceeta. Hin ceeta. Yommuu ati bishaan keessa ceetus, yommuu ati bishaan keessa adeemtus, yommuu abidda keessa darbitus, hin gubattu, sin nyaatu, hin ceeta. Haaleluyyaa. Naana mana gooftaa ana kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne, caakkaa guddaa keessa kophaa komuun deemu, ati na wajjini garaan koo raafamu. Naana mana gooftaa ana kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne, caakkaa guddaa keessa kophaa komuun deemu, ati na wajjini garaan koo raafamu. Beektonniif gurguddoonni narratti mari'atanii, jiraatti na awwaaluuf baay'ee dhama'anii. Ati garuu yaa gooftaa homattu nan laattu, yaa abbaa jaalalaa koo maqaan kee haa ulfaatu. Naana mana gooftaa ana kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne, caakkaa guddaa keessa kophaa komuun deemu, ati na wajjini garaan koo raafamu. Haleluuyaa, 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 haleluuyaa. Hin darbita, kophaa kee miti, hin darbita. Ati gati jabeessa, karaatti naftu, baddee naftu. Seenaan kee liqimsamu, jireenyi kee liqimsamu, maqaan kee liqimsamu, maatiin kee liqimsamu, tajaajilli kee liqimsamu, dibanni kee liqimsamu, mul'anni kee liqimsamu, fayyaan kee liqimsamu. Hin ceeta siin jedha Waaqayyo. Hin ceeta. Bara hamaa kana keessa hin ceeta. Bara rakkisaa kana keessa hin ceeta. Haala cimaa kana keessa hin ceeta. Yeroo burjaaja'aa kana keessa hin ceeta. Abidda kana keessa hin ceeta. Dhibee kana keessa hin ceeta. Lola'uu kana keessa hin ceeta. Abidda gurguddaa keessa hin ceeta. Waaqayyo si ceesisa. Waaqayyo si ceesisa. Waaqayyo si dabarsa. Ati gati jabeessa. Ati ulfina qabeessa. Sababiinsa ati kan saatii kan kooti siin jedheera Waaqayyo. Ergaa kanaan gara kadhannaa akkasin deemtanan isin jajjabeessa guyyaarraa. Gooftaa Hafuurri Qulqulluun ergaa kana garaa keenya keessatti nuuf haa eebbisu. Oo yaa Gooftaa, galgala kana
akkuma saba Israa'el of tuffannee maqaa keenya seenaa keenya kallattii keenya waaqa keenya abdachuu dadhabnee rakkina adda addaa keessatti gallee Yesuus Kiristoos irraa ija keenya buqqifnee bubbee laallee nama laallee gurguddoota laallee of tuffannee abdii kutannee warra jirru maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana ilaalcha keenya jijjiiri. Dubbiin kee ati gati jabeessa, ati ulfina qabeessa nuun jedha. Of hin tuffatin, of hin gatin, of hin irraanfatin. Mul'ata kee bal'isi, yaada kee bal'isi, karoora kee bal'isi, akeeka kee bal'isi. Tarkaanfii kee bal'isi jettee nutti dubbatteetta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kana akka amannu ati nu gargaari. Garaan keenya kana akka amanu. Afurri keenya kana akka amanu. Yaa Waaqayyoo, isa kana amannee socho'uu akka dandeenyu ati nu gargaari. Dubbii kanaan ba'uudhaaf galuu akka dandeenyu ati nu gargaari. Hafuura sodaachisaa, hafuura seexanaa, hafuura Luusifer, hafuura abdii kutachiisaa ta'e sana maqaa Yesuus Kiristoosiin ati jireenya keenya irraa buqqisii gati. Saayikooloojii keenya irraa buqqisi. Yaa Waaqayyo nu dammaqsi, nu jagnoomsi, nu tarkaanfachiisi, nu bobbaasi. Daangaa seexanni nu fuuldura kaa'uu barbaadu. Hojii seexanni nu fuulduratti hojjechuu barbaadu. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin nu fuulduraa kan barbadaa'eef kan buqqa'e haa ta'u. Boquu saba keetii ol qabi. Boquu saba kee guutummaa Oromiyaa keessaa ol qabi. Guutummaa addunyaa keessaa ol qabi. Hojjechuu, diriirfachuu, bal'achuu, dhaaluu, ol jechuu, socho'uu akka danda'uuf boquusaa ol qabi. Moraaliisaa ol qabi, saayikooloojiisaa ol qabi, dinagdeesaa ol qabi, siyaasasaa ol qabi, seenaasaa ol qabi, eenyummaasaa ol qabi yaa Waaqayyo. Hafuura sodaa, hafuura abdii kutannaa, hafuura yaaddoo, hafuura xibaaraa, hafuura ololaa, hafuura hammeenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin naannoo keenya irraa fageessi. Wangeela Yesuus Kiristoos isa keessa namaa guutee ol nama qabu, isa qalbii namaa guutee ol nama qabu, isa hafuura namaa guutee ol nama qabu sana nuuf kenni Gooftaa. Isaan gara fuula duraatti akka deemnus nu gargaari. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen. Ati gati jabeessa, ati ulfina qabeessa siin jedha Waaqayyo. Kanaaf of qopheessi, waggaa haaraadhaaf of qopheessi. Waan haaraadhaaf of qopheessi. Seenaa haaraadhaaf of qopheessi. Yeroon kun yerootitti qophooftudha. Haala laaltee, oduu laaltee, olola laaltee, naannoo laaltee, abdii kutattee, hiikkattee, hin taa'in of qopheessi. Waan haaraa jira. Seenaa haaraa jira. Ulfina haaraa jira. Eebba haaraa jira. Kan Waaqayyo qopheessee jira. Of qopheessi. Kayi ati gati jabeessaa siin jedha Waaqayyo. Dulloomeera hin jedhin. Namoonni dulloomeera ofiin jettan jirtu. Dulloomeera hin jedhin. Dhukkubsadheera hin jedhin. Hiyyoomeera hin jedhin. Barri koo darbeera hin jedhin. Namni na jibbeera hin jedhin. Ani kufeera hin jedhin. Wallaalaadha hiyyeessa hin jedhin. Waaqayyo sirratti akeeka qaba. Sirratti akeeka qaba Waaqayyo. Egaa galgala kanaa kanumaan raawwachuu barbaada. Bakka jirtanitti ganama isa ta'u guyyaa kadhannaa keessan itti fufaa. Har'a guyyaa 7ffaadha. Bor guyyaa 8ffaa itti fufna. Waaqayyo nu gargaaraa jira. Egaa akkasumas immoo barumsas immoo akka barattanan sin jajjabeessuu barbaada. Theological College keenya keessatti afaan Oromootiin macaafa 41 kaarikulamiinsaa qophaa'ee textbookii 41 afaan Oromootti hiikamee xumuramee maxxanfamee qophaa'etu jira. Yoo biyya fagoo jiraattan Awurooppaas, Ameerikaas, Eeshiyaa keessas, biyya Arabaa keessas, South Afrikaa iddoo adda addaa keessas yoo jiraattan afaan Oromoodhaan barachuu yoo barbaaddan kaarikulamiinsaa dhumaadha. Afaan Ingiliziitiinis yoo barachuu barbaaddan sertifikeetiidhaan, diploomaadhaan, digriidhaan, maastersiidhaan hamma dooktireetiitti barachuu dandeessu. Tajaajiltoonni, amantoonni, dubartoonni, dhiironni baradhaa. Galmeeffamuudhaaf leadstartheologicalcollege.org websaayitiin keenya jira. Isaan dhaqxanii galmeeffamuu dandeessu. Borii kaasee iddoo kanarratti nan gadhiisa. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Bakka jirtanitti jajjabaadhaa. Isin gati jabeessa. Ba'aa gadi. Gola keessaa ba'aa. Dukkana keessaa ba'aa. Abdii kutannaa keessaa ba'aa. Safara keessaa ba'aa. Mandara keessaa ba'aa. Waan haaraatti galaa.
waan haaraatti tarkaanfadhaa, waan haaraatti bobba'aa, bal'adhaa. Waaqayyo si bal'isuu barbaada, si bal'isuu barbaada. Diriirfadhu, tarkaanfadhu, balbala rurrukuti sii banamaa. Yesus Kiristoos si wajjiniin jira. Gaafa sii banan akkati of ilaaltutti si ilaalu miti. Ati siin jedha gati jabeessa, ulfina qabeessa situn argine malee. Gadi bayi atuun argita. Ahaa jecha adeemta. Ulfinaa gara ulfinaatti, eebbaa gara eebbaatti adeemta. Yesus Kiristoostu si wajjiniin jira. Qurxummii qabduu fuudhee mootota dura dhaabe Phexros fa'a. Phaawulos fa'a warra nama ajjeesan, warra ari'atamoo fuudhee mootota fuuldura dhaabe. Liidiyaa fa'a fuudhee, Indiriyaas fa'a fuudhee biyya lafaa ittiin gaggalagalche. Ruut fa'a fuudhee tuffatamoo lafa kanarra. Maariyaam fa'a, Elsaabeet fa'a fuudhee, Saaraa fa'a, Abrahaam fa'a fuudhee ittiin addunyaa kana jijjiire. Ani tuffatamaadha, gatamaadhan jedhin Waaqayyo jireenya kee qabateera. Siin hojjechuu barbaada. Baradhaa, jabaadhaa, kaka'aa, dadammaqaa. Gooftaan koo Yesus Kiristoos isin wajjiniin haa ta'u. Baay'ee akkan isin jaalladhu. Isin iyyuu beektu kadhannaa keenya itti fufnaa. Guyyaa 40 har'a guyyaa 7ffaa irra geenye irraa guyyaa 33 nu hafaa. Anaafis Waaqayyo ayyaana isaa akka naa baay'isu naa kadhadhaa. Gooftaan koo Yesus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Ameen.